السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا جالتمتوتا المان oromo الدنيا كان رجرتانو أكم نجا كيساني النجا كوتي الحمد لله ربي قالنا جون سنين جرا إجا عندي كيسانو بجراتني ويلكم أنا نفو بجانا جان نفتني سنين جرا إجا كم بيكامو أني يرو جرا جرا واي هندرودي واي بلشني بيكورتي كان برسيسو جا كم سنو بيكتانو إجا نبيك تولي أبدين كبان سنين جرا asumanu mo warri haran gara mana channel kooti dhuftanillee welcome ana dhufuun isinin jedha egaa subscribe like gochuudhaan maatiin uftaa nutti dabalamaan isinin jedha warri hama dura maatiin uftaa ni jirtanu galatoomaan isinin jedha warri seenaati subscribe dimtu sana like gochuulle indagatina nu jajjabeessa ilmaan oromo bakkuma jirutti wala jajjabeessinu kanuma dhaamsi kan koon isinin jedha barumsi narra qabadde dhufeemmoo akkuma duratti isinif ibsu yaale waa'ee applicationiitiin isinin jedhe applicationin sunis immoo waa'ee maaliiti yoo jettan waa'ee Ayifon namoonni mobaayiluma keenya Huawei Samsung Android mobaayila doosii garagaraa warri qabdanu akka itti gara Ayifonitti jijjiirannu jechuudha application isaa guutuu isaa waliin haala Ayifon bifa Ayifon fakkaatuun application keessa jiru settingin isaa Play Store appii garagaraa galeriiwwan garagaraa qabdanu my file gara Play Store unda isaa kana gara Ayifon itti jijjiirrachuu warri fedha qabdanu application tokko Play Store keessa arganna anis immoo description YouTube kooti kana jala isiniif anka achirra tuqtanillee gadi buufachuu ni dandeessuun isinin jedha karaa gabaabaa yoo feetanis immoo Play Store keessa itti barreessitanii ni buufattu egaa gattaa'ee fuula mobaayila kooti irratti isinitti agarsiisaan isinin jedha isinis immoo haga tumra koppii kiyyaatti nafaana tura hordofaan isinin jedha yoo feetan irraa fayyadamtuun isinin jedha Ega warri haran gara kana dhuftanii subscribe gochuulle indagatinati asumanu nu jajjabeessa wala jajjabeessinu ilmaan oromo bakka jirutti hundi keenyayyuu nisinin jedha ega waan namarraa hirrisuun qabu baasiin qabu wama xiqqoodha jechuudha wama deeqaa tokko lama hin caalu deequma tokko jechaadha yoo guddate saniifuu anis immoo waan qabadhe dhufe kana isinitti agarsiisuudhaaf qophiidhaan isinin jedha isinis immoo na hordofa irraa fayyadamaan isinin jedha inshallah Egaa hordoftoota kiyya akkuma isinin jedhe fuula mobaayilaa irratti isinitti agarsiisaan isinin jedhe egaa nafaana bu'aa hordofaan isinin jedha egaa akkuma isiniif himuu yaaletti kunoo akkuma arguu jirtan amma ani mobaayila kan koo hunduma isaayyuu Ayifon haala dizaayinaa Ayifonitti jijjiireen jira jechuudha warri Ayifon gaanii beektu egaa mallattoo kana Ayifon malee akka kun jiru kunoo mallattoo akkasii settingin isaallee my file Play Store minamini kana haala Ayifonitti akkan jijjiiree jiru hunduma isaayyuu haala Ayifonitti jijjiireen jira jechuudha haala kanas immoo kanan jijjiiruu danda'e application tokko fayyadameeti jechuudha application sanas immoo isinitti agarsiisa Play Store keessaa buufattu video kana jalas immoo isiniif ankaan isinin jedha haala Ayifonitti kan isiniif jijjiiru appiin inni kuni haala mobaayiluma keessan bifa isaa amma isinitti agarsiisa walakkaa jawala kana yeroon tuqee jedheede kunoo inni kuni haala Ayifonitti na jijjiiraa jechuudha inni kun immoo haaluma Samsung tartiiba itti godhaa jechuudha inni kun illee mala fakkeenyaaf isa Ayifon irra godhee jiru isinitti agarsiisa yeroo akkanatti tuqee jedhee haala Ayifonitti na jijjiiraa jechuudha amma haala Ayifonitti erga jijjiiramee jiraate sanarra immoo deebi'ee kan haala biraa bifa biraatiin immoo ammas qubee A kanarraa Galaxy jedhatti barreeffame isa yeroo rukutee jedhu immoo na hordofa kunoo haala kanatti jijjiiree jira jechuudha kunoo akkuma arguu jirtan kana mool irraa bubbutee xixiqqeessee tartiibatti na kaa'ee jira jechuudha waan nama rakkisu hin qabu walirraa butee tartiibatti isiniif kaa'aa jechuudha inni lammaffaan qubeen kuni haala kanatti kan inni isinii kaa'u jechuudha inni sadaffaan isaa immoo kunoo isa kanaa jechuudha kunoo akkuma arguu jirtan isa sadaffaa kana immoo irraa oletti nu deebisaa jechuudha application of irraa qabnu akkasitti irraa oletti nu deebisaa jechuudha kunoo akkuma arguu jirtan egaa kunoo akkuma arguu jirtanii akkasitti nu deebisaa jechuudha kunoo akkasitti hunda isaa kana irraa oletti deebisaa duratti akkasitti dalgatti noofan ture amma immoo hunda isaayyuu bakka tokkotti deebisee kunoo tartiiba tokkorra irraa oletti akkasitti nu deebisuu danda'a jechuudha egaa kana sadan keessaa isin kafeetan kan Ayifon irra godhachuu yoo feetanis kan Galaxy jedhurra yoo godhachuu feetanis kan ammoo akkasitti kan isiniif adalagu yoo feetanis immoo hunda isaayyuu Play Store keessa argattu egaa nafaana bu'aan isinin jedha appichas isinitti agarsiisa achi keessaa buufattuun isinin jedha na hordofa
egaa kunoo qubee laancher ka jedhu kana itti barreessitu jechuudha. Kunoo qubeen itti mare kan argaartu laancher alfeen waahidoo shiriinaa 2021 kana yeroo itti barreessitanii jettanu irraan gadeetti fidee akkanatti isinii baasaa jechuudha. Yoonii fi mallattoo akka jaalaksii godhachuu feetanii jettan kunoo isa kana gabbuufattu jechuudha. Isaan itti mare kan argaartu. Inni kun akkuma keessatti argaa jirtan qubee A kana jalatti jaalaksii jedhee jira. Inni haala mallattoo jaalaksiitti jechuudha kan isiniif jijjiiru. Kanatti aansitanii immoo yoo feetan immoo isa kanallee gadi buufachuu dandeessu jechuudha. Isa kaanis immoo isinitti agarsiisa. Egaa mallattoo Ayifonitti jijjiirrachuu immoo warri feetanii gubbaa kanarratti EOS jettanii 14 barreessitu jechuudha. Inni kunoo naaf fidee jira. Akkuma isaa arguu jirtan kunoo isa kana jechuudha. EOS 14 jettanii yoo barreessitanii jettan amma kallattiidhumaan amma sarchii waan godhee jiruuf kunoola bifa garaagaraatiin akka mallattoon Ayifoniillee kunoo asuma keessatti yoo arguu jirtu jechuudha. Haala kanatti isiniif jijjiiraa jechuudha. Kunoo akkuma asitti arguu jirtan kun amma akka jiruun appiliikeeshinii kun kan Ayifoniiti jechuudha. Nama miliyoona 10tu buufatee jira jechuudha. Kunoo nama miliyoona 10 kan daawunloodii godhate aappii kana inni haala kanaanii jechuudha. Kan isin jijjiirrachuu dandeessan haala Ayifonitti appiliikeeshina isa kana gabbuufattu jechuudha. Isa jaalaksiitti deeffachuu tartiibatti godhachuu feetan immoo isinitti agarsiiseen jira. Inni sadaffaan immoo kunoo gubbaa kanarratti inni kun kan Ayifoniitiin isiniin jedhee inni sadaffaan immoo kunoo xoos jettanii 14 barreessitu jechuudha. Isas kunoo xoos 14 laancher asirratti barreessitu jechuudha. Kunoo akkasitti isuma 14 lakkoofsi 14 keessa jiru kana yoo feetan immoo isattaanu kana gadi buufattanii mobaayilii keessan tartiibatti irraa oletti isinii deebisaa jechuudha. Haala bifa sadan kanaanii kanan isinitti agarsiisa. Egaa obboleewwan yeroo pilistoorii keessaa gadi buufannee jennu amma fakkeenyaaf kun kan Ayifoniiti. Kan Ayifonii kana yeroo akkanatti gadi buufattanii jettanu oppeen bakka jedhu kana rukuttanii jechuudha. Sababaan isaas yeroo oppeen gadi buufattanii daawunloodii isiniif ta'ee jedhee walakkaa jawala keessanii rukuttanii jechuudha. Nama fakkeenyaaf kan koo bakka kana rukutaa jechuudha. Kunoo bakka akka 0 kana walakkaa kana yeroo rukutee jedhee appiliikeeshina sana naa fidaa jechuudha. Appiliikeeshina kamiin naa fidaa? Appiliikeeshinii kun fakkeenyaaf 3 tokko isa kana jechuudha. Anamma kan Ayifonii irra waan keewwachuu fedheef inni kan Ayifonii isa kana jechuudha. Walakkaaruma kana tuqee kunoo inni kun kan Ayifoniiti jechuudha. Inni lakkoofsi 14 irra jiru kun walumaa gala kan Ayifoniiti. Saniifiyyuu ani isa kana gadi rukutaa jechuudha malee isin oppeenii gubbaa kana hin gootanii jechuudha. Oppeenii kanatti hin buutanii jechuudha. Oppeenii isa kana dhiiftanii yeroo daawunloodii isinii ta'ee jedhu walakkaa jawala keessanii yeroo rukuttanii jettan innuu barreeffama azraqii on all homii kanaa fi appiliikeeshina kana isinii fidaa jechuudha. Akkuma jiru kanatti sana booda lakkoofsa 14 qabu kana yeroo rukutee jedhee kun akkasitti naa jijjiiraa jechuudha malee oppeenii gootanii hin seentan. Walumaa gala akkasitti irraa fayyadamtuun isiniin jedha. Egaa akka irraa fayyadamtan abdiin qaba inshaallah.